Maa kam nu gootan? Isin qoy yoo mana hakimaa seenne malee bareedduun tiyya haga gaggabnetti bishaan nurratti hin naqxan jechuu? Haga gaggabnee lafa ciifnutti gaggabnutti nun faarsan jechuudha. Dhiirti Oromoo gisuma nama si faarsiti. Takkaa gaggabi takkaa du'i. Yoo gaggabde si faarsiti. Yoo gaggabde. Waa isiin nama nagaati haati ilmaan kiyyaati. Mee bishaan gummannaa naqaa libaanata funyaanii na aarsaa. Way mee kibriita tokkotti aarsaa. Obboleessa osoo gaggabnee kibriita nutti hin barbaanne addunyaa osoo lubbuun jirru nu tajaajili. Tajaajila keessatti ajibnaa maal taate obboleessa kiyya shaadaan dogoggorin. Hay. Maaliif kan nu gootan? Tokkoffaa kana uummanni dhiiraa. Ta dhalaatis ni jirti. Ta dhalaatis ni jirti Faaxuma. Faaxumas ni jirti. Faaxumata akkamii jira? Harkaan rakkaatiin narraa achi deema. Way ijoolleen maali akkasuma maali? Maal jechuu obboleetii? Ati bara haadha namaati. Jaartii namaati barati. Ati jaartii namaa haadha namaati. Jaartiin namaa maal ta'e jedhamtu guddisee ilmaanitti jedhamtu guddisee ilmaanii gaafan sin jiru ilmaan keetiif ati bara barnootaati. Mana barnootaa gaafan sin jee ilmoo ta'e loqolii qabadhu qofa hin barsiisin. Nuti tanuma nu barsiiftani. Loqolii qabadhu akkatti hin taa'in dhiira jalan fiigin dhiira hin laalin dhiirti sin laalin tanuma nu barsiisan nuti. Tanaa miti. Jaalala akkamii jaarsarraa fudhatan? Jaarsa akkamii kabajan? Wallaahi qubna gari wallaahi qubna gari wallaahi. Nuti dhalaa Oromoonni bultii itti nu barakachuu didde haadhotiin teenya nu hin barsiifne jaalala wallaahi wabillaahi kariim jaalala hin barsiifne nuti haadhotiin teenya gaafa wal dhungachuu kaan fiiganii deeraa seenanii ulaa ficcifanii danqaraa 15n danqaraa 15 fit danqaranii adda keessa wal dhungatanii deebi'an wal dhungatanii dhufanii Gaafa wal tuman irra wal tuman. Ulee malee nuti hin beeknu ree ulee nu barsiisan. Gaafa mana qaraatii dheene barsiisaan keenya luka jalaan harka fuudhii gurra qabadhu hin ja'a. Gurra qabannee gurra riina akkatti. Mee nuti ulee malee maal beekna? Barsiisaan nutti hin himu. Warri keenya nutti hin himu. Wallaahi laazim. Mee nuti eessa jaalala barra jaalalumaa hin dhageenye agarre nuti. Nuti erga feesbuukni dhufee ililliin tun ilillii haala amiin. Dhuguma erguma miidiyaan kun babal'ate ilillii jaalalaa barre. Aboo obbolee kiyya maa kijibna? Kijibni haraa maa kijibna nuti? Nuti kijiba hin beeynu haqa rabbii dubbanna ijoollee baadiyyaati. Facebook irratti ilillii namni gisee nutti ergu barre malee hin beeynu. Kun dogoggora. Faaxumaa teenya jaarsa kan keeti shittadhu. Jaarsa keeti dhiqadhu. Shaafateen jee. Nuti nama guddaa achi nurraa deemin jiiniin. Yoo lama dhalte dhalaan teenya nuti nama guddaa achi nurraa deem ijoolleen nama garti. Nama guddaadhati nama guddaa takka illee hin guddattuu miyyattiin badhuguma. Nuti nama guddaadha. Ati hin guddattu gisuma takka illee. Ish maa namni akkanaa. Hin jiiniin. Hin jiiniin akkana wallaahi. Ilmaan kee fayyada. Ilmaan kee fayyada. Ilmaan kee maal sirraa baratan? Khalaas ati xorinnatii lola barsiista jechuun ilmaan kan kee gisuma wal loltan qofa inuu akka guddisa ilmaanii keessatti bara ilmaan irra wal loluun dhorkaadha. Wallaahi gaafa siif ijaarsa kee waliin mufattan ilmaan keetirraa hulaa cufattanii suuta walii galuu qabdan. Suuta. Akka sammuun ijoollee sanii hin rabbashamne. Keenya immoo faallaa addunyaatiin ala deema. Gaafa wallaalee dirqima wal godhan daaraa fa'aa girgiraa warra ijoolleen gidduu sana addaattee dhaabbattu jira wallaahi laazim. Gaafa wal loltan malee gaafa jaalal unattan ijoolleen garsiiftan. Hay qoy piraankii nuti gise hunda yuutuubii irra qollaalla. Yaa Rabbi dhiira Oromoo fixi. Qoy piraankii jaaris keenya yoom nu godhaa? Dhiirti Oromoodha walumaa galattuu dhalaan Oromootiif dhiirti Oromoo tun yoom piraankii ol gooti jaalalaan mana keessatti osuma gartee hawaasa hin garsiifne yoom wal galchiira yoom wal garsiifanna nuti. Dhugaa kiyya. Hayyee jaalalti ni xoleeti ni magartaa jennu. Fakkeenyaaf yoo qalbii jaarteetii na hine qalbii jaarsa keetii na hine akkam hojii jiraata namni kun. Mana walitti dalayteen isin dalayduudha. Jechoota jaalalaa bareedaa kiyyaa. Lubbuyyee kiyyaa si malee ijaan qabu. Addunyaarra laal osuma gartee namni isarra bareedu jiru osoo namni isarra beekaa jiru wayi ani barse argachuuf carraan qaba jechuu ni qabda. Keessan dhiirti maal argatte? Akka ati bakka qabduuf bakka hundarra dhiira ibseeti. Wallaahi laazim hundarra dhiira ibseeti. Si kabaja si jaalata. Bootaa guddoo naa qabdi beeka. Alhamdulillah jechuu qabdu ree ta'e isa gurra dhaquuf jecha si arkachuu kiyyaaf alhamdulillah jechuu qabda. Isa moggaa teessee osoo innillee si jallaa ta'e. Maaliif akkas ni beektaa? Qalbiin jaarsa keetii nadiifaa dhufti, nadiifaa dhufti, nadiifaa dhufti. Gisa hunda. Gisa hunda irruma isaatti himtaati bakka ilma nama wallahi namni bara guutuun hin jiru. Perfectiin hin jiru ilma namaa ta'e. Ilma namaa ta'e addunyuma tanarra guutuun namaa hin jiru. Irrina hundi irrina qaba. Rabbiin maaliif irra uume ilma namaa kana? Irrina adda addaa maaliif irra kaa'e? Waliin nu fattanuufi. Akka ilmi namaa obsee gartee ittiin wal obsuufi. Irrina kanaa kun akka baadhatu, irrina kanaa kun akka baadhatuuf Rabbiin nu uume. Hay, yoo akkas yoo ilmi namaa guutuu sammuu qabaatee gartee guutuu ta'e maaliif azaabaaf jennaan nu uumame ore? Bar dhugaa kiyya bal'isii yaadi. Maaliif akkas ta'a? Rabbiin fatanaaf waliin nu fattanuufi si galtee kana uume. Duuba walii wal obsine akkami wajji jiraanna? Walii ibsinee guutuu teenya fudhannee jaarsaan kee kana irruu isaa shaffantee fi guutuu fudhannee akkamumaan nama taataa waati. Achi nurraa deem maarree maarree taatee ati gisee hunda akkanuma Rabbi hiriyaa ta'e jalaa qadara isaa cabsu hiriyaa ta'e jalaa si haa fuudhu ati gisee hunda kanuma hin jiilan akkana. Ishiish maashaallah irraa jiilaan ati bar wanni si fedhuuf waanuma inni hir'ina qabu sanuu wanni si fedhuuf nama akkanaati jeetii faallaa waan saniitti himi. Gaafan akkasiin jedhu jaarsa kan kee ka dooktora hin ta'in dooktora jechuun qishnaatti godhudha. Ulee ofirra baaste ammas lamada. Ati qishna naggoo taase kombolcha abbaa. Adi. Adi. ما فينا خليك تكلميها بس غسالة حتى. أبشر. يلا شكرا. يلا. Laga miskiina. Si kombolche naa mane. Akkas gaafa siin jiru jaarsa kan ka doktora hin tahin injinara kiyyaa barate doktora kiyyaa jennaanin intala qalladdaa jee finqilsi godha. Shaadaa malee addunyaa irraa si galche akkasin jee. Shaadaa malee fuula Rabbiin galee obboleetti. Namni shaadaa malee yoo salaata qabaattes garuu akka jaan dhageesse ulamaa'in yoo salaata qabaatte shaadumaan duute yoon illee qabaatte yoon illee qabachuu illee baatte akkas jaanii akkas jechuu kiyyaa miti. Laal akkas jechuun fakkeenyaaf jaarsa kan kee yoo nama gartee ooqaa ta'ellee taatu yoo fakkeenyaaf namni amala ooqaa ta'ee nama si jarjaru taate maal jettaan seeta? Ati bari fi fawwaadha malee keessi kee qulqulluudha bara tanaafis jaaladheettaan. Dhuguma jee fudhate inni maammadoon kiyya ganaa qabbanaa waa san balleessaa dhufa jechuudha. Sii galtee? Waa san balleessaa if keessaa haqaa deema. Achi deemtee barati owwaadha. Silaasumaan fedhaa ati xiqqishoon owwaadha wattee laal qabxii fokkottu tokko jala fiddee qabxii fokkottu san jalaa dhiisi. Qabxii fokkottu san jalaa dhiisi. Hinjiin akkas. Ati oowwallee taatu keessi kee qulqulluu bartanaafis jaaladha. Rabbiin jannata si haa kennu naaf ati laal. An jannatatti illee akkana jala osuma jannatuma kana osoo kan kee irgixanyaan ta'e maal jettaan ati an jannatumallee gaafa akka tana jala haftu jaarsi biraa akkana fuudhuun barbaadu jettaan. Akkana jettaan jechuun. Fi gammadee laakkisisan gisee hunda bakka abadii siyaasa.